Ashama akkam jirtu hordoftoota urjii tuubii nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu. Guyyaa irraa kana kun ammas barnoota afaan Oromoo isiniif qabadheen dhufeen jira. Namoonni maatii urjii tuubii hin taane barnoota yeroo yerootti isiniif gadhiifamu argachuudhaaf maatii urjii tuubii ta'uudhaaf sabiskiraayib, sheer, foloo gochuu hin dagatinaa. Akkasuma namoonni biyya keessaaf biyya alaa teessanii karaa waasaappii, karaa imoo, karaa zuumii, karaa telegiraamii barnoota afaan Oromoo qubeerraa kaastanii hanga barreessuu dubbisuu dandeessanitti namoonni barachuu barbaaddan karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti mul'atu nuuf bilbiluudhaan barnoota afaan Oromoo akka gaariitti baradhaa isin jenna. Mata dureen keenya guyyaa irraa jechoota hudhaa qaban qubee dachaatiin isiniif qabannee jirra. Jechoota hudhaa qaban qubee dachaatiin isiniif qabannee dhufnee jirra. Kanaaf as keessatti qubeen dachaa isa kam yoo jenne kunooti qubeen dachaas jira. Qubeen dachaa kana keessatti jechi kun maal qabaa? Mallattoo hudhaa qaba. Mallattoo hudhaa qaba. Hudhaan kun jecha tokko keessatti yookaan maqaa tokko keessatti akkamitti galti? Akkamitti argamti? Yoo jettanii bakka qubeen dubbachiistu sadii ol taate walitti aantee dhuftetti mallattoon hudhaa kun galaa. Lammaffaan immoo bakka sagaleen keenya addaan citutti mallattoon hudhaa kun gala. Fakkeenyaaf jechi kun maal jedhaa? Machaa'aa jedha. Machaa'aa jechi jiru kana keessatti qubeen dachaa kunooti, mallattoon hudhaa kunooti. Machaa'aa. Machaa'aa yeroo jedhu asitti maal ta'a? Sagaleen keenya addaan citaa. Inni lammaffaan immoo qubeen dubbachiistuu lamaa ol yookaan sadii ol taatee walitti aantee argamtee jirti. Aan lamas kana jira, aan lamas as kana jira. Inni itti aanu immoo dhama'e jedha. Dhama'e. Dhama'e yeroo jedhu dhaan qubee dachaadha. Asitti immoo kun mallattoon hudhaa as gidduu galtee jirti. Dhama'e. Dhama'e. Dhama'e jedha. Socho'e. Socho'e. Dhaga'aniiru. Dhaga'aniiru. Dhama'uu. Dhama'uu. Dhangaggaa'aa. Dhangaggaa'aa. Dhangala'aa. Dhangala'aa. Ceepha'e. Ceepha'e. Dhoyinsa. Dhoyinsa. Hanga torban mata duree haaraatiin wal arginutti nagaan nuuf tura.